Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eejan. Okay, duraan dursee waamichi koo kabajee miidiyaa kiyya kana irratti miidiyaa Ukaawu chaanaala Ahmad Orootu kana irratti affeeramuu keetiif maaltu sitti dhaga'ama? Wallahi isinis nu affeeruu keessaniif galatoomaa isin jedha. Okay. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eejan. Irra deebi'uudhaan dura kaniin galateeffachuu barbaadu hordoftoota chaanaala kiyyaa. Chaanaala kiyya kana na guddisaa, subscribe naa godhaa, like, share naa godhaa, comment godhaa. Yoo haala kana qabaannes achuma comment irratti nu barreessaa isin jechaa. Maal jette? Gaafiin kee maali? Gaafii dura gaafoo asirratti dabarfatu qaba maali? Awoo, subscribe, like, share, comment ilaala akka gaariitti itti godhaa dhageessee. Achi bakka san gataa. Isiniif jecha laal. Bakka diimtuu san. Hedduu hin ta'inaa jechuudha jira. Akkasuma kanatti. Godhaa baa. Okay, gaafiin dhiiga tanarraa Akka Itoophiyaatti. Beekaan akka Itoophiyaatti Barataan. Barataan yookaan beekaan tokko maa godha. Barataan akka Itoophiyaatti yeroo ammaa kana sadarkaa irra jiru. Ana. Ati eenyu? Ani anumaa. Oo sii. Ana. Sii jo'e. Isa baatu biraa dhiise. Ana. Maafii biraa dhiise. Ana. Barataan ana. Akka Itoophiyaatti barataan dhiiga maatamu. Ana. Oromootti. Akka Oromootti. Jawaar. Oye. Okay. Umriin keenya. Kunis iyyuu. Takkaa takka meeqa? Takkuma. Umriin kiyyaa takkuma. Okay. Akka Itoophiyaatti namni moluudhaan sadarkaa irra jiru moluudhaan. Ankaataa kan jedhamu. Moluun isaa bal'inatti yookaan guddinatti dheerinatti meetira meeqa? Meetira 1. Yoo meetira qo'eeti. Yoo meetira. Anaa miti kan meetira eegas. Kan biraati. Okay. Namni biyya alaarraa galee uummataa fi qabsaa'ee bilisummaa duratti urgaa'ee biyyatti galee gaafii uummata Oromoodhaa mootummaa kana deeggaree foon ciratee nyaatee biyya alatti deebi'ee eenyu namni? Nageessoo. Nageessoo jedhani. Laal nama lamaa bari isaan. Eenyu isaan? Nama lamaa bari. Eenyu? Ati beektu malee. Eenyu? Laal haan guddaan foon godhuudhaa gale. Haa. Nageessoon ammoo akka inni godhuu fi haa guddaa qabatee gale. Subscribe godhaa. Subscribe godhaa jedhan. Like, share godhaa. Yoo galatan akka gaariitti. Jawwaala cabsina. Maali gaafin ta'e? Gaafii dhiimoo? Beekta gaafin. Jechuun barbaada. Maal qabda maali? Gaafii moo? Gaafii bar isuma sanii beektaa? Namni foon nyaatee galee eenyu isin jedhan? Namni bara foon godhuudhaa gale jedha. Kan jechuun kaa bara. Foon godhuudhaa gale. Haa guddaadha bara hin baranne baranne. Hin barnee ibsa? Hin baranne laala. Wallaala namaati. Laala amma fakkeenyaaf baadiyyaa biyya arabaa kanatti namni hin baratin maal dalaga? Reefaa jedha. Eega foonis nyaata arabni godhuu barsiisaa miti. Waaree. Haa guddaan Ameerikaa dhaqnaan maal dalage? Nyaata godhachuu bareeti. Ati qotu biyya Itoophiyaadhaa hamburger waan hin jirreef foon mashuu godhuu ni beektaa yaadii galcha. Akkasitti mashuu waa jechuun illee nyaata irra jira. Akka itti inni galatanii inni rifachiise yeroo akka itti gartee inni dhaqee itti galatee gartee mashuu godhee osoo hin nyaatin foon biyya teenya re'ee gaara kan jedhee deemtee deebisan. Garbuun nyaata gartee nama nyaatu san. Du'aa beekaa nyaatu san osoo hin nyaatin inni itti deebi'u inni nyaata bira. Haala jiru jiru bara. Wallaahi bakka kanatti garuu inni waan hambifne. Wallahi haala jiru jiru. Ani amma silaa haa guddaa ta'e. Ani isaan miti maaliif godhaa? Namni dhiyeenya kana Ramadaana Silaa keessa mana adii dhaqee ni gartaa. Gaafii biraatis gaafata beektaa? Namni dhiyeenya kana Ramadaana keessa bishaan ijee farshoo dhugee ibsa. Suni bar hamburgeeti kan kaasan. Galee. Argattee dhibba qaba. Okay, hordoftoota keenyaa har'aaf asumatti raawwannaa. Laalaa hin geenye. Hin geenye. Oogeedhaa bu'aa. Hin geenye. Oogeedhaa bu'aa. Hin geenye. Taa'ee jira taa'ee. Hin geenye. Subscribe, like, share. Hin godhina. Hin geenye. Godhaa feetan Hin godhaa. godhina hin geenye. Godhaa. Maaliif taa'ee? Taa'ee maal? Dhageenye. Aboo dubbiin taa'ee nuti beektaa? Bara ta'uttilee naa jechuun beekte. Laal taa'een akka Itoophiyaatti nama koronaa qabu hin beektaa? Akka Itoophiyaatti nama koronaa qabu hin beektaa? Taa'ee. Taa'ee. Maaliif? Yaa boo addunyaa naaf taate yoo rakkoo miidiyaa tokko irra dhageetti barbaree waan Itoophiyaan gartee miti jira. Bara dheeraa kana nyaata godhachuudhaa baate hunda Maaliif ni beektaa? Nyaata godhatee. Akkanatti beektaa akkasii ta'u. Koronaa dhaga'a. Akkanatti jiraata. Laal barbaree waan Itoophiyaan qabdu Itti kan dhaqe. maaliif maaf bitee miidiyaa baarteetti? Way ooruudhaan daawwadha yee haarooti moosa buqqeedha kan akkanatti afaan qabatee miidiyaa ergii ergii eessaadha? Miidiyaa tokko irra dhageetuma ati gabaabumatti. Waan biitti oomishte barana Akkana galcha. afaaniin misoomaa sun hin jaallu. Afaaniin misoomaa sun hin jaallu. Barbareen ooluu Itoophiyaa guutuu. Hayyaa barbaree dhaabni sun. Barbaree ooluu Itoophiyaa guutuu fixee bara. Biyyi keenya maal yeroo kasaaraa yoo galte. Kasaaraallee kasaaraa kasaaraa. Kanaa abiyyiidhaa taatu. Suuraa taa'ee sana qabatee addunyaarra deema. Sadaqaan dura. Kaameeraa kamtu haasaanii bara. Wayi. Hamtu kamera tolchaa hoggaa baay'ee hamtu kamera tolchaa hamtu kamera bareedaa. Akkasii kaasanii. Subscribe godhaa. Subscribe, like. Akkanatti ni tagaa.